barattoonni entrance qoramtanis 100% entrance exam focused godhee haala salphaa ta'een ibsuu danda'a jechuudha. Dadhabbii barataa haala baay'ee namatti toluuni salphaa godhee jira jechuudha. Guruppii banatu jechuudha. Which means short note kana iddootti safe godhatan guruppii banatu jechuudha. Welcome back guys. Wanta addaa wanta guddaa ta'e barataa hunda gargaaruu danda'u wanta guddaa ta'e isinii qabadhee dhufeen jira. Viidiyoon kun barataa hedduu akka utubuu barataa hedduu akka gargaaru abdiin qaba. Video kanaan akkaataa qo'achuu dandeessan barataan kamiyyuu barataa iskuuliis barataan elementaries barataan remedialis barataan entrance qoramus barataan kamiyyuu akkaataa qo'achuu danda'u sanatti jechuudha. Dhugaan amanaa namni video kana agarmaatti ilaalee bu'aa guddaa ta'e ni argata. PC ko baneetan achi gubbaa sanatti agarsiisa. Chaanaalii kana subscribe gochuudhaan wajjin taasisanii jenna. Kallattiidhumaan gara viidiyootti haa gallu. Okay, ChatGPT keessan banattu. Yaw bilbila keessan irraas ta'uu danda'a jechuudha. ChatGPT gaafa bantan kana fakkaata. Egaa bakka pilaasii kana tuquudhaani optionii baay'ee jira. So optionii kana filachuudhaan fakkeenyaaf add photo in the file kan jettu kana click gootu jechuudha. Egaa gaafa click gootan gosa barbaadan fakkeenyaaf iski biology mi agarsiisnu ammaaf biology agarsiisnu kun kitaaba kutaa 11ti. Kitaaba kutaa 11 biology kun jechuudha. So explain grade 11 biology chapter 2 in simple words like teacher. Use short note and example. Jenne chapter 3 chapter 4 is jechuun jesu garuu ammaaf chapter 2 mee halaallu mee akka taatibsu jechuudha. Okay. Short note akkasumas example garaagaraa akka nuuf kennuuf. So haala kanaan jechuudha haala bareedaa kanaan like teacher haala salphaa fi haala bareedaa ta'een haala agartan kanaan bareechee ibsa jechuudha. So fakkeenyaaf animals like vertebrate and invertebrate jedhaman kana haala salphaa ta'een ibsa jira jechuudha. Malli kun mala baay'ee salphaa akkasumallee mala baay'ee gaarii ta'e jechuudha. Barataan baay'een akka salphaa ta'een hubachuu danda'a jechuudha. Gosa barbaadan chemistries, biologies erga ibsee ka'ee booda gaaffilee naa qopheessi jettan jechuudha. Barattoonni entrance qoramtanis 100% entrance exam focused godhee haala salphaa ta'een ibsuu danda'a jechuudha. Okay, fakkeenyaaf characteristic of animals multicellular injira eukaryotic cell injira like isaan kana haala salphaa ta'een bakka jee exam tipilee jechuudha dhumarratti ibsuudhaan jechuudha. Fakkeenyaaf animals are heterotrophs not autotrophs jedhee haala salphaa ta'een jiru. Keyword garaagaraa like exoskeleton jedhaman kana haala salphaa ta'een jechuudha. Chapter 2 keessa just wanta barbaadan chemistries, biologies, histories, geographies kitaaba sanatti galchuudhaan haala salphaa ta'ee naaf ibsi. Okay. Chapter 2, chapter 3 haala salphaa ta'een naaf jennee yoo itti himan nuuf ibsuu danda'a jechuudha. Okay, akkasumallee dhumarratti fakkeenyaaf gaafa qo'annee kaanu short note erga nuuf baasee kaasii erga dubbisnee kaanee booda as keessa gaaffilee akka hubattan beekuudhaaf gaaffileen entrance na qopheessi jettan jechuudha. Haala salphaa ta'een isin qopheessuu danda'a jechuudha. Haala bareedaa ta'een jechuudha. ChatGPT'n isin qopheessuu danda'a jechuudha. Kuni just 30 multiple choice question like entrance exam question garaagaraa formaati akka hubattan beekuudhaaf erga dubbistanii kaatanii booda akka entrance exam formaatiin jechuudha. Haala gartan kanaan chapter kana keessa haala salphaa ta'een baasii jechuudha. So isin garuu chapter 3, chapter 4, chapter 5 is haala baay'ee bareedaa ta'een akka inni ibsu gochuu dandeessu jechuudha. Okay, it's very easy. So give me important point. Haala baay'ee namatti toluun jechuudha. ChatGPT'n dadhabbii barataa haala baay'ee namatti toluuni salphaa godhee jira jechuudha. So yeroo kanatti kitaaba hundumaa dubbisuun faadaadha. Akkasumallee maal gootu jechuudha short note iddootti jechuudha safe godhatanii guruppii banatu jechuudha. Okay, guruppii which means short note kana iddootti safe godhatan guruppii banatu jechuudha. Copy gootanii jechuudha iddoo kana fidanii paste gootu jechuudha. Maaliif boruftaan dubbisuudhaaf akkasuma ta'utti daandii gubbaa deemaa dubbisuudhaaf iddoo bunaa teessan dubbisuudhaaf akkasuma ta'utti telegiraamii keessan irraa short note iddootti qoratan guruppii banadha. Okay, gosa hundumaatiif iyyuu biologyidhaafis chemistryidhaafis ingiliffaafis maatisiidhaafis iddoo kaawwattan wayii boroftaan akka dubbisan jechuudha.
So haala kanaan chapter 4 chapter 6 chapter 5 bakka biology kamiyyuu warreen jedhaman kan haala salphaa ta'een ChatGPT'n sirreessuu danda'a jechuudha. Physics, chemistry, biology akka salphaa ta'etti bakka exam focus ta'e jechuudha. Sirreessuu danda'a jechuudha. So kitaaba hundumaa dubbisuun ulfaataadha sa'aatii kanatti kitaaba hundumaa waliin qabuun ulfaataadha. So kitaaba sanatti galchuudhaan kitaaba sana jechuun faayidaa sanatti galchuudhaan exam pointii bakka focusii warreen ta'anii innis ni kenna akkasumallee skill jiruu isin baasa jechuudha. Achi gubbaatti peen ta'uudhaan yoo dubbistan more barataan hunduu tokko dubbisee darbuu danda'a easyidha baay'ee jechuudha. Entrance nama kan baay'ee ulfaatu. So akka hubachuudhaaf isiniif ta'utti gadi buusee ChatGPT'n sundaa jechuudha. So akkasumallee entrance exam yookiin immoo gaaffilee garaagaraa okay just chapter kana keessa okay yoo jettaniin haala salphaa ta'een isinii baasee isiniif qopheessee ibsuu danda'a jechuudha ChatGPT'n. So malli kun dhugaa naamana barataa baay'ee fayyada. Dhugaa malli kun barataa baay'ee gargaara. Okay so mala kanaan qo'adha. Just keessumaa barattoonni yeroo dhiyoo keessatti qormaata fudhatan keessumaa barattoonni tiraansii qoramtanii mala kanaan yoo qo'attan malli kun baay'ee isin gargaara jechuudha. Immoo keemistirii mee adda goonu keemistiriis keenyaaf mee keemistirii mee ilaallu ammasii kitaaba keemistirii kutaa tokkoffaati. Chemistries may halalu. So summarize this grade 11 chemistry for entrance exam. Chapter hunda sa jura summarize gore jura just exam oriented gore summarize gore dot irratti focus gochuu qabdan adda baasee isinitti himuu danda'a jechuudha ChatGPT. So baay'ee gaariidha baay'ee namatti tola. So exam oriented jedhaman toppikiiwwan exam oriented ta'anii haala salphaa ta'een summarize gochuu danda'a jechuudha. Kun ammaaf kan chapter 1, chapter 2, chapter 3 haala salphaa ta'een summarize isiniif godhee akka dubbisuudhaaf isiniif ta'utti just bakka toppikii hunda isaa keessaa isatti akka focus gochuu qabdan. Okay kitaaba hunda isaa summarize godhee isinitti himuu danda'a jechuudha. So short note kana immoo telegram keessan irraa jechuudha. Groupii important point warreen jedhaman achi kaa'achuun jechuudha. So haala salphaa ta'een ChatGPT wajjin yoo qo'attan AI bichaa fayyadamuudhaan qabxii gaarii ta'e fiduu danda'amu jechuudha. Yeroo ammaa kana kitaaba gurguddaa harkisuun sadeemuti jechuudha. So haala kanaan bichaa haala kanaan duwwaa yoo dubbistan gaara dhugaa. Just kitaaba gurguddaa agas bakka wanta gurguddaa ta'e harkisuurra just haala kanaan bichaa yoo dubbistan bilbila keessan irraa haala kanaan duwwaa yoo dubbistanii baay'ee gaarii ta'a jechuudha. So barataan hundiyyuu haala kanaan dubbisa. Okay barattoonni iskuulii jirtan haala kanaan qo'adhaa. Okay kitaaba kana harkisuurra akkasii galutti akka hubachuu dandeessutti ChatGPT'n sitti himuu danda'a jechuudha. So toppikiin otoo siif hin galin bukkee dabartuun jiru jechuudha. ChatGPT is a best bakka dhugaa rabbiiti. ChatGPT qofaan dubbisuudhaanii entrance examiin darbuu danda'ama jechuudha. So maatis illee haala kanaan dubbisuu dandeessu. Gaaffilee garaagaraa examii garaagaraa gaaffii kana hojjetan yoo himtanii haala salphaa ta'een hojjechuu danda'a jechuudha. Baay'ee salphaadha baay'ee ulfaatu kun barataa hedduu akka gargaaru abdiin qaba. Like share godhaa barataa Oromoo biraan ga'a. Akkasumallee kun beezikiidha. Okay kun beezikiidha. Gara fuula duraatti wantoota gurguddoo ta'an illee akkaataa ittiin AI fayyadamuu dandeessan isinitti himaa. It's easy. Subscribe godhaa nuuf tubaasni jenna mormaatti wajjin jira. Thank you so much. Thank you.